Maalan jiraan sobaan Haacee dhugaa taate, bineensi eebbisaa nyaate har'ammoo si argate. Warri Usmaayyoo Muusaa kalee dhiiga tuuxee har'ammoo Haacee koo ittuu nyaatee fixe. Bineensi daadhii galan lubbuu galaafatee kunooti har'ammoo Haacaaluu dabalate. Osoo kun hin ta'in dura dubbate Haacee irra deddeebi'ee sirba kee keessa wacee, jabbiloota koo ya jabbiloota odaa jalaa waliin nyaatinaa kan nama nyaatu nu keessa jiraa jettee gaafa weellistuun dhuguma dubbattee fara dhabde malee Haacee koo beekkatte. Beekanneen dhugumaa yoo jalaa ba'anii gootas yoo ta'an du'anii galanii. Weellu kee maalan jiraa yoon dhaga'u sagalee ati gaafasuu dhaammatte nutu wallaale malee. Maalan jiraa maalan jiraa caccabsee na nyaate jiraa anin jiru anin jiru caccabsee na nyaate tiruu. Jettee yoo sirbituuf Haacee koo kana beektaa moo osuma hin beekkatin callisteetuma jetta. Nagaas yoo nu gaafattu Oromoon koo hundi jiraa kaaba fi kibban jedhu hundumtuu warri firaa jirtu ijoolleen Oromoo jirtu eessa jirtu akkasiin nu gaafattaa qomoo kee yoo argitu kana booda Haacee koo eenyu kan nu gaafatu. Imalli kee dheeraadhaaf abdiin si eegganne galma barkumeetti Haacee akkas hin jenne. Daandii dheerannaa hafee ka fuuldura koo taa'u booddeetti garagalee bookeef tafkii lakkaa'u bookeef tafkii lakkaa'u bookeef tafkii lakkaa'u. Imalli kee dheeraadhaaf ga'umsa kee eegna karaatti baddee hafte Haacee koo akkam jenna. Yoon dhaga'u nan boo'am sirba kee jirra jirraa sichi eenyutu nuuf sirba galma barkumeetirraa. Gaafa dubbii 4 kiiloo gaafa dubbii maqalee itti dhoostee dubbatteem sodaa tokko malee. Haaceetu nuuf gootam goota hidhannoo guuttate sagaleen kee boombiidhaaf kanaaf jarri sodaate. Haacee weellisaadha moo ati hayyuu dhalaata sagalee kee yoo dhaga'e qomoo hundatu maraata. Maaliif dhiistee deemtaa saba kee si jaalatu jirra jirtuu jedhee kan maqaa keetiin dhaadatu. Takka kee sirbii mee sirba kee jirra jirra uummanni si daawwatam akka abaaboo birraa. Yookaan immoo maalan jiraa Haacee kaatee hin sirbitu uummata si jaalaturraa kan callistee sokkitu. Moo geerarsa si wayyaa isa galma barkumee nuti hin hubanneef malee jarri gaafa sugungume. Mee yookaan nuuf dhiichisii akka gaafa adawaa onnee keenya gubateef nutti facaasi dawaa. Sagaleen kee Haacee koo ulfaataa akka dhagaa lubbuu kee galaafatte qaa warri sanyiin maagaa. Eehmulee yaa garba ciisaa Oromiyaa maaltu gadhiisaa jettee osoo dhaadattuu maaliif deemta callistee aartii Oromoodhaa kophaatti hambistee. Iddoo sittoo'ee Haacee addunyaan itti imalte Oromiyaa irraa sokkitee manni itti galte. Dur silaa akkas jettaa gaafa nu bira jirtu dacheen biyya ormaa jireenyaaf hin toltu. Namni biyyaa ba'ee maal qananii qabaa biyya isaa yaadatee yaadan qalbii cabaa jettee osoo beektuu maaliif deemta nu biraa. Oromiyaa obsitee maatii keetiif fira hin obsitu nan beekam dirqiitu si caale dur silaa hin moo'amtu har'a taate malee. Dirqiin na qabdullee si dhiiseen baqadhu du'ee badullee an sinirraanfadhu akkasiin Haacee koo sirbaan nuuf dubbatte garuu sana dhiistee Haacee koo imalte. Haacee garaa jabaattee deemtee achi naftaa moo sirba kee eessa jirtaa nuuf qabattee dhufta. Rasaasa takka dhukaateen si dhabne kan nagaatti Haacee koo baddee hin haftu gubaan kee akkanatti. Hojiin kee mi'ooftuu akka damma kanniisaa silaa akkuma kitila kamimeem kan dhiisaa. Siidaa cimaa qabda onnee keenya keessaa yoomillee sin dagannu Haacee ilma Hundeessaa. Siidaa cimaa qabda onnee keenya keessaa yoomillee sin dagannu Haacee ilma Hundeessaa.